Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itti alaammatan guyyaa irraa kanarraa kaasee harka isaanii deebisuu qaban. Allahu Akbar. Kunoo isinis jaappistiki irraanfatte meekaappii dibattee. Bakka waan hedduu argama beektaa guyyaa idaa kana. Jirra jirtu daawwattootaa fi hordoftoonni qaalii addunyaa maraa jirtan, Iid Mubaarak isin jecha har'a viidiyoo biraatti walitti deemnee jira. Viidiyoon keenya kaarraattis sagantaa iidaati. Karaa diree iidaa yaana akkuma nu agartan kana dabara uffannee jira. Ganama waan ta'eef sagaleen viloogni keenya kaarraa addaa ta'uu isin akkanuma sagantaa nu faana turaa isin jaa. Let's go. يا من أتيت فزدت حبنا، أسعدتنا وجمعت شملنا، أنت هدية من الله لنا بعد انتظارنا لك طول السنة. فيك السرور والهنا، حمدا لك يا ربنا. Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate. Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate. Celebrate, let's celebrate. Allah, Allah, thank you for this day. عيد سعيد jenna muslima hundaanuu. Guyyaan arraa kuni guyyaa nu gammannu, galata galfachaa takbiirtaa guddifnu, gammachuu addaatiin namuu wal simannu. Yeah, today when we all come together, have a fun making beautiful memories. Alhamdulillah, Alhamdulillah, such a great day for everybody around the world. Same celebrate, oh yeah. Alhamdulillah, ammaan tana dirree iidaa geenyee jirra. Fitinaa meeqa karaa kana gidee deemnu cininnaqii ture, karaan karaa dhiiraa waan ta'eef ammaan tana fiyyaa karaa fitinaa meeqa booda ammaan tana dirree iidaa geenyee jirra. Amma gabbuuneeti madaraka waan jiru achi achi sagantaa nu faana tura. Footoo warra ka'oo sun akkuma agartanitti biqiltuun maramanii ka'u jiran. Kagaa nu gabbusaa gaa bakka. Ammaan tana dhufnee jira. Keessa ol seennee yoo nun akkan isin waraabne isin godhu sagantaa nu faana tura. Gama saniin seenuun hin ta'u jaanii gama gubbaatiin gama kan sanii gama seenaan nu faana tura. Mee akka ebbaa? Assalaamu alaikum wa rahmatullahi. Kabajamoota abbootii ugaasota, kabajamoota abbootii amantaa, manguddoota biyyaa, hoggantaa mootummaa olaanii fi hordoftoonni amantaa Islaamaa addunyaa marartii argamtan, bagga iida soomana bara lakkaawii hijiraa 4443 seesan. Iida gaarii, galatoomaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheekh Abdullahi Muhammad, Guddoomiyaa Golaha Saree Muslimiina Diridhaba, culimmada, hogaamiyada, abbaagariyaasha, madaxda iyo shacabka Islaamka ee maanta Kaayoo biroo qaban amantii Islaamaa tuttuqan. Social media irratti namoonni muraasni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itti alaammatan guyyaa irraa kanarraa kaasee harka isaanii deebisuu qaban. Allahu Akbar. Harka cubbuu, harka zaalimaa, arraba cubbuu, arraba zaalimaa, odoo arrabni isaanii sun nagaya qabu Islaamummaa irraa dhaabuu qaban. Nama nagayaan taa'u, nama nagayaan misooma jiru, nama nagayaan guddina jiru, tuutti muraasni social media banattee achirra wal gurmeessitee jibban. teenna Islaamaa barsiisuun biyyaafillee rakko. Qaamni dhimmi laalchisu tuuta san seera jala oolchee adabbii barbaachisu akka itti kennu waltajjii Dire Dawaa tanarraa gaafanna. Allahu Akbar. والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. رمضان لكنهم بعد خروج رمضان يرجعون إلى ما كانوا عليه من المعاصي قبل رمضان، فلا الأمانة يؤدون ولا الصلاة يقيمون ولا من الله يستحيون. Egaa daawwattoota keenya, amma ammaan tana gabbaanee jirra, qophii fixannee jechuu, salaanni dhumee jira. Amma waan ala jiru laachisna. Ijoollee takka ijoolleen torkii waan ta'eef, guys, torkii waan ta'eef silkii wal arguu hin dandeessu. Message naa kataban, messageiin katabaa fi message takka takka seenii, takka takka seentu. Amma nama barbaadu jira, isaan barbaadu jira. Yoo wal agarre nasiiba keenya anneefaadha. Barbaadan himee ufaana turaame isin. Nama barbaadu jira isaa. Haa? Silkiin maal hin kaasu? Laali gaan dalayitu. Amma kamiin barbaachiste? Wallah nasiiba akkasuma dhufe. Torkii naa dhugdee achi deemu keera. Martanii isaa ta'e. Ati waan bareenne nawween jaasa. Zarroon xiqqishoo irraa bareedee jira. Haallee sheeticha irraa bareedee jira. Amiiroo, Eid Mubarak. Sheexaan Mubaarak. Aboo, sheexaalee kan dhufee. Eegaa hoo, hidhamee jira duraarraatu. Obsa dadhabee jira. Laa ilaa duruu sheexaana ta'e. Wassaab ni akkam jirtan, fayyaa qabdanii? Eid Mubarak beek. Akkuma Ay, diree ijaaraa. Dewa. عيد المبارك، عيد المبارك، عيد المبارك، عيد المبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muuziqaa ammasee nama dhigaa baana gidee galtee baa. Astaghfirullah. Tawbannee jira, viidiyoo xumure waan achi gubbatan nu agartee miti sheekh. Shawaalari ni soomanta amma dhugaa. Shawaala hin soommanu, dhugumaan isinii hima. Shawaalan soommanu. Maaliif? Maaliif ni beektaa? Akkanumatti. Guys, nawween duraan nashiidaadhaan noo cinaa naqaa, amma garuu muuziqaadhaan as nu dhufuu deema. Nashiiduma, nashiiduma yeroo hundaa. Nashiiduma. Nashiiduma. Ayyaa guys, haaraan karaa diida. Yalla lama. Ayyee. Soomana keessa maal nyaata nyaatta akkasitti daleedee? Haati bittee irraa nyaattee nuuf fidden sana. Haa, dhiisi gaa, waan akkasii san hin godhin nuti haa. Soomana dhufuuf qaceeli. Ati hoo? Ani ni nyaachise malee akkamitti nyaadha? Hanga sa'a namaa dhiistee? Dhiistee ta'u? Guys, Eid Mubarak, Eid Mubarak jaa, Eid Mubarak. Eid gaa. Iidu Uummata fudhate. Sa'iid. Amana shiidaan idaaf katame takkaa jira. Ayyaa. Iidu Sa'iid yafti jooni tanaa fiide. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aboo usqa, aboo nurraanii. Allahu Akbarii. Ta'u namni guddaan hojjetu. Awwa, achi gubbaratti dabali gaafii. Guys, no, inni kun iideen salaanni jaa wantaan na dabaree salaataan na dabaree mudawwara 3000 mitee salaataan na dabaree akkamitti dabare salaanni? Osumaan Akkamitti dabare mee salaanni? Osuma teenya osoo bakka nutti qaaman bakka itti salan si jaajaas fidanii hin dhufne ture. Maal goota gaa, hireedha. Nu dabarte qofa. 3000 mitee mudawwara. Mudawwara 3000 bitee, rifeensoo qarshii kumaan tolfadhe. Akkana babbareedee salaanne garuu. Rabbiin boo niyyadheetiin dhufe, garuu akkaan salaatu rabbiin narraa haqee bara. Ati yoo salaatte ta namaa ni beekta. Salaatee viidiyoo waraabee ilmaan kun biratti deemu jirani. Egaa daawwattoota keenya, ammaan tana soomana irraa goolabnee jira. Soomana kana warra amatu akkana soomana rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra jechuun wallahi dhugumaan wallahi warra amata kana soomane, warra amata dhufu hin jirre jira. Warra sanis rabbi Warra baranaa Guyyaa dheeressu. Inshaallah rabbi warra bara dhufullee soomana nu haa godhu. Akkasii guys, warra amata kana jiru, warra amata dhufu hin jiru inni kaa mala nuti warra garuu amatu soomana rabbi nu haa godhu. Isin jenna idii nyaata kana fakkaati. Kasoomanni kanaas rabbi nurraa qeebala. Allahumma taqabbal siyaamana. Likitti yaa. Gammachuu. Zawanne. Wallaahi. Akkasii guys, mee Ali Biraa Park haaree takka banameera. Kana gaseennee mee highlight lallaachinee nu baana. Faana tura. Guys, no, annenis qaxaraan bulee jira jira amma rafne jira. Maal gotti mee rifeensa tola maal ne? Rifeensa jechi cirachumaa fi bakka waan takka takka qophaa'uuf. Sanumaa. Cirachumaa fi qaxaraa bulte. Eh, sanumaa fi laala. Laala. Agartee habibi. Saniifuu kabajamtoota hordoftoota amantaa. Hordoftoota amantaa musliimaa, Eid Mubaarak warra baranaa warra bareedu otsinni mudurri keenyaas kana fakkaata. Asinis Amiiroo jira, Khaalidee jira, jamaan teenya guutuu walitti qabamnee salaannee ammaan tana karaa Eid Mubarak. Soomannee agarsiisne takkaa guyyaan agarre. Har'aan agarre. Har'aan agarree saniifuu ammaan tana faxara nyaanneetu hirribatti qabnee amma agarree nuti. Subiin agaree. Isin nu faana tura hanga dhuma sagantaa baaba. Paarkii kana haaree kan lallaga. Paarkii haaree asiin agarsiisna, namaas interview isinii goona, isinumaa Interview godhu godhu. Kijibii hin godhu. Jechi waan bakka fa'aa jaan boola kulli haala. Akkasiin nu guys, amma magaalaan idaa kana fakkaatti namni hundinuu amma sagantaa footoo karaa footoo deema namni hundinuu. Namni karaa footoo deema mala warri as biin tun amma hundi warri bakka kana argamu hundi footoo qabu. Warri gamas achi gamas argamu garuu warra karaa manaa deemuudha jechuudha. Nuti warra footoo keessaa takka taana. Haa dhawata. Akkasitti hin jaalu faana turame. Akka galtanitti warri barcaa gootanis warri cicciisanis wallumatiyyaan gawara baasiitumaa walleetti eebbosota galatooma. Ati walleetti keessaa kan beektu? Albama kee keessaa. Saxbatii osoo hin ta'e. Awaa! Wallee gooteen yoo eessa hin jiru. Wallee nashidaan beeka malee wallee hin beeku jechuudha. Wallee kiyyaan beektu. No way. Aboo waan ture waan isa kunis useetuma kunis isin dura Ginni waan akkanaa eekka akkanaa dhaabaa isin. Kunoo akkuma beekamutti Oromoon teenya ammallee harkan kan inni Mineen Park dur keessa jirti. Ali Birraa Park saniifuu ammaan tana Ali Birraa Park ka gadi deemu deemna. Kan marraqamii sanii. Saniifuu isin mee isin nu faana tura, mee waan addaati. Waan addaati deemu jira. Shamarran keenyaas asii kan koo jiran. Gaafa dura footoo kaata akkamtu? Wallahi ka ajaa'ibaa ture. Gin waan kana hunda bira dabareetiin jira, alhamdulillah. Saniifuu Habiiboche isin kaa gamanaas Amiiroo kiyya gidee dubbisanii ilaala. Amiiroo kiyya mahabbaan. Saniifuu akkana ammaan tana karaa Mineen Park gadi deemu jirra. Wallahi billahi iddi baranaa hedduu takka namatti tolti. Arraan tana jechuun imaama dura salaachuun hin taane, imaama dura salaanne. Allahu akbar. Allahu akbar. Yo ono baka fine ah oh. Habibi, wallahi rifadhe barana. Keenyaan see maali cee barana. No, wallahi billahi. Allah. Rabbiin tokko gisee hunda. Adeero. Kunoo jamaanis jamaan deeman beektaa ijoolleen biyya. Laal rifeensa. Araba kasaarre yookaan Hindii kasaarte tuna. Saniifuu awoo rabbii sodaadhu abbirasa keessaa dhufu. Nuti gaa kabajamtoota keenya Ali Birraa Park Haaree nu ajjennee jirra. Yoo wow. Kunoo gaa kabajamtoota Shaggaa Vlog. Vlogni keenya akkuma itti fufee jira. Saniifuu meegaa Mineen Park Haaree kana warri hin dhufnes kottaa daawwadhaa. Ganaa nuti hin daawwanne. Inni naqan booni naqan. Jaarsaa fi jaartiin taane. Kunoo laala kana kaa kophaa isaa single day. Inoo laala, asinis laal laal. Asinis laal. Waggaa waan garagaraati jira beektaa, wallahi maashaallah. Kunoo isinis chapstick irraanfatte, makeup dibattee. Bakka waan hedduu argama beektaa guyyaa idaa kana. Kunoo laal. Mudoora bitee isaa osoo mana dhaqin asii baasee gurguru deema. Bakka wallahi billahi hedduu takka. Tamaama isaan tamaaman ta'eetiin bar amin awwee jiraa gamma. Kunoo tiiga. Wallahi. Kunoo laa kabajamtoota keenya. Wow. Bakka asitti Hindii, asitti Paakistaanii, asitti bakka waan hedduu agarta. Diyaaspooraadha. Dantaa siitii gaa duuba maali? Kunoo kaameramaan keessa. Kaameramaan kiyya riilii ta'e alla jama'aa islaamaa tana shiidaa baastu. Maahir Zeenfa. Kunoo akkanatti Oromoon teenyaa sun duuba deemtee aannan gootu jetti interview. Akka uummata anaa bar zamana. Dirree Dhawaa ammaas, by the way, warri vilaa kana ilaaltan Dirree Dhawaa qofa isinitti fakkaatiin, warri Dirree Dhawaatiif naannoo isii guutuu jiruutu dhufee salaate wallaahi. Eessaafuu biyya kam meetan? Harar. Harar kana. Harar, Awwadaay, Haramaayaa. Waan Kanadaa jettaan si Ee, ni dhufan, wallaahi billaahi. Ali Birraa Paarkiin nuu akkuma agartan guys garsiina guutuu garsiina kana Ali Birraa Paarkiin guys amma beeleenee jira, karaa manaa gosa qosna hin beeleenee hin beeleenee. Awoo beelee, wallaahi laaffadhe, qaaxiraan qaba sanuu gubbaa walirra na beeyte. Kana itti qaaxiraa bultaa. Maaliif Asii jechuun kanaa jeetii miti. Akkasi guys, footoonis istaayila kana akkuma agartan kana. Oh. Guys, no, akkuma agartan uummanni kun beelaan galuu dadhabaniiti energy nyaata nama galsiitti fiduu eegu jiran. Akkasii moo? Ammeex. Hibeelete. Soomana. Soomana qabda. Azaaree bar. Iddii azaana. Idini. Arafaan. Shawaalaa jira, walitti qaxxala nuti. Har'allee furru, borullee furru, itti qaxxala ilaa ammata dhufu. Akkasiitti amma nu galaa gaadu. Ha. Egaa daawwattoota keenyaa fi hordoftoota keenya qaqaalii. Viidiyoon keenya karaa kana fakkaata. Iid Mubaarak isin jecha. Ali Birraa Paarkiin kunis hedduu waan irraan dhuminiif guutuu guutuutti guyyaa maraqamu isin laachisna. Viidiyoo biraatiin gol deebinutti Iid Mubaarak isin jecha. Eid Mubarak, Eid Mubarak.